ciisare? Kottuu fudhu awwaalladhu naan hin jettu. Maaloo gooftaa koo, iddoo kamiin jira? Maaloo dhugaa isaa natti himi, nama fudheen dhufaa, maaloo gooftaa koo. Maal? Siinaan maal ta'e yeroo sana? Hello? Maaloo doktor. Baga gammaddan, mucaa kee nagaadhaan deesseerti. Kan hundumaa keessan darbaa siinaa. Tasgabbaa malee harmee. Maal isin jedhan? Tasgabbaa malee waan hundumaa keessa iyyuu darba siinaa. Harmi, tasgabbaa malee maal taatanii? Firaanonni baqaqsanii yaaluun haala gaarii xumurameera. Rasaasni keessa ture baheefiira. Amma haala gaarii irra jira. Firoon akkam? Firaa'ol hagammaa komaadhaan baane. Yoon dhaqee ilaale hoo? Haa. Namni kamuu seenee ilaaluu hin danda'u. Ani baay'ee si miidhee jira. Akka ati dhiifama naa gootu barbaada. Smart Solutions mala gamnaa investaroota gamnaaf, waldaa aksiyoonaa Ashwaa Teeknooloojii sirraa. Kaampaanii teeknooloojii ariitiin guddachaa jiru, abbaa pirojektii birrii biiliyoonotaa. Biyya keenyatti adda duree kan isa godhan teeknooloojiiwwan sooftiweerii 10 ol kan kalaqe Ashwaa Teeknooloojis. Abbootii sheerii 200 qofa kan hirmaachisuu fi qooddattoota faayidaa addaa kan taasisu. Carraawwan investimentii yeroo gabaabaaf qofa argattan qabatee dhufeera. Investara gamnaa taanaan dursa harkaan gahachuudha. Aksiyoona xiqqaan 50,000 yoo ta'u, aksiyoona birrii 500,000 yoo bitattan waggaa 4 keessatti bu'aa birrii 6,900,000, birrii miiliyoona 1n bitannaan waggaa 4 keessatti hanga birrii miiliyoona 13 yookiin birrii miiliyoona 5n bitachuudhaan waggaa 4 keessatti hamma birrii miiliyoona 65 hammaarrachuudha. Teessoon Finfinnee naannoo 22tti, Moolii Taawon Iskweerii darbii 8ffaa qaamaan kottaa yookaan lakkoofsota bilbilaa kanneeniin nuu bilbilaa. Ashwaa Teeknooloojis. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee, biyya isaa irraa godaanee, ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan hammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Eeyyeen, bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa, jijjiirama guddaaf kan onnate. Jabaattee? Firoon akkam? Firaa'ol hagammaa komaadhaan baane. Waaqayyo jira. Yoon dhaqee ilaale hoo? Haa. Mee namni kamuu seenee ilaaluu hin danda'u. hedduu dabarseera Seenaan. Nan beeka. Nan beeka moonii ko. Garuu ani yeroo isas ta'u ammoo kanan barbaadu akka sirriitti naaf hubattudha. Hundumaa caalaa immoo atis hedduu dhiphatteetta. Jaallattee miti kanatti akkas narratti goote. Amma waan tokko iyyuu bu'uus hin gaafatu. Amma baay'ee gammadeen jira. Rakkina koo hundumaa naaf hubattee waan dabarsine hundumaa naaf hubattee dhiifama na gaafachuun kee anaaf waan addaati Seenaa. Lubbuudhaan naan hafuun kee iyyuu baay'ee na gammachiisa. Yeroo ammaa kanatti waa'ee fayyaa keetii qofa dhiphachuu qabda. Waa'ee Firaa'ol Rabbitu beeka. Meelu, an deebi'a tun. Jabaadhu. Galatooma Waaqayyo jira. Baay'ee galatooma. Amma boo'uus hin gaafatu. Kana booddee keetoon gosa abbaa malee hin guddattu jechuudha. Abbaa ishee argattee jirti. Waaqayyoon baay'een galateeffadha. Balaa irraa hafamuu danda'u irraa miti kana tafte Siinaan. Dhugaadha mooli. Kana booda carraan argatte si gammachiisuu yaala. Waan tokko iyyuu rakkoo hin qabu. Ati lubbuun naaf jiraattee naan nagaa Siinaan. Waan tokko iyyuu boo'uus hin gaafatu bar. Baay'ee gammadeen jira amma. Harme. Amma waan isin barbaadan isiniif ta'ee jira. Bo'oon isin barbaachisa. Dhugaatii jabduudha. Obboleessa biyya. Kan boone. Kan barbaachisu isa kana. Galatooma. Adaduu maal waan ta'u sitti fakkaata? Waaqayyo jira. Hin dhiphatin ati. Kan si dhibu immoo akka isaan itti hordofaa jirantu argite doktoroon. Baay'ee si mararu. Maal ta'a laata? Kun tokkoyyuu hin ta'u. Waan tokkoyyuu hin ta'u darbeera. Sanarratti immoo Waaqayyo jira. Hin yaadda'in yaali. Keetoo koo maaf dhiistanii dhuftanii? Keetoon haalli isaallee gaarii hin turre garuu abbaa ishee dubbisuuf baay'ee ariifattee jirti. Kana booda keetoof koofis abbaa gaariin ta'aaf. Amma isa dhiisi. Dhukkubbiin kee akkam? Xiqqooma guyyaa tokko lama booda hin baataa naan jedhan waan badaa miti. Booyyuun ba'amaa jira. Eenyuun fakkaata jechaa jirtu mucaan kun? Ana fakkaachuun ishee nafu garuu. Sayyeen fakkaatan. An garuu yeroo hundumaa kan na dhibu rakkina ulfaa, dhukkubbii miixuuf ciniinsuu namni namarraa qooddatu tokko hin jiru. Da'umsa booddee garuu firri hundumtuu sassaabamee ana fakkaattiin. Akkasirraa qooddatan barbaada. Utuu xinnoo xinnoo ishee. Maarree maarree miidhachaa turte gargaara. Galata waaqaa sun hundi darbee kun har'a taphachaa jira. Kottu gurbaa koo. Galata isaa mooneet koo. Rabbiin galanna gahu, waaqa guddaa kana galanna gahu. Maaloo mee tirkadhu gooftaa koo. Isa wayyaa fi asiinoo asiin kanatti irra godhi maaloo. Maal taate? Taankii maaliin na dheetii hojii tokkoon. Maaliif hin jallisii ta'uu? Cal jedheen. Maali firoo? Maanni? Homaa. Sababa eenyuun iddoo kana akkan ciisu wallaaltaniitu. Waa biraa yaaduu dhiisiitii of dhaggeeffadhu. Waa hundumtuu hin darba. Waan sana hunda keessa immoo dabarsee Waaqa kana nu agarsiiseef immoo isa laalaa. Mucaa kee kana laalaa waa biraa irraanfadhu. Of dhaggeeffadhu. Adaadha. Siinaan waan amma kana hojjete, waan ammasii nurratti raawwate, waan ammasii godhe akka namatti hafuu qaba jechaa jirta? Roobsa. Yaada akkasii hin kaasin ati. Akka namatti hafuu qaba jechaa jirta? Maal taateeti immoo? Firoo koo laal amma kanatti xiyyeeffachuu qabdu waa'ee fayyaa keetiiti. Inni kaan yeroon isaan ga'a. Amma jalqaba fayyuu qabda. Fayyuudhaaf immoo yaadni kees qalbiin kees qajeelaa ta'uu qaba. Nagaan dhuftan miti? Nagaadhaan dhufne galata isaa. Maal isaa galchu galata? Ee gaariidha. Beeloftaniitu fakkaata nyaatan fida malee. Gaafatamaa kana godhafi malee. Kanatti ganama fidde amma reefu nyaadhee dhufe. Mee taa'e mee haasoof. Maaliif hin nyaattani? Naammoo maan barbaadu. Dhiisi gaarii akkas ta'e. Mee taa'i intala koo. Firoo koo atis waan hundumaan beekta. Gaaga'ama kun hundumtuu akka uumamu kan taasise seenaa sobaa ani natti himamee gadoon baadha jedhee olii gadi waan hin taane ani raawwadheen. Amma immoo irra deebinee waan kana raawwannaa? Ati bala har'a abbaa ilmaati. Wanti hundumtuu yeroo isaatti deebii argata. Amma garuu utuu fayyaan kee seeraan iddootti hin deebi'in deebii namaa kennuudhaaf gadoo ba'achuudhaaf as ciisanii deebisanii yaaduun mataa isaatiin dhukkuba biraadha kan inni sitti deebisu. Firoo, Meeluun dhugaa ishee jette bar. Ati anaaf obboleessa hin qabu tokkicha. Maaloo deebistee gadoo biraa keessa nun galchin. Keetuun koo meerre? Keetuun amma daadaa ishee margeetu fudhatee sokke deemee fiduu nan danda'a garuu. Warqeen harkaa qaban akka meetiitti ilaalama jedhama mitiiree. Anis qabeenya koo dhuunfaa kan ganamaa kan na harka jiru walitti dhiyeessee kan koo kan hin ta'in sassaabuuf qabuudhaaf walii gadi fiigaa ba'e. Yaa naati. Yaa naati. Mooneettu sii miicce. Moneet. Mana kana kanatti jiraachaa jirtu eeyyama koon ala. Jaalala duraan dabarsine yaadattee garaan kee naan laafuu. Haga yoomitti akkas taataa? Namni hanguma nama jaallatu nama jibba. Har'a immoo faallaa isaati. Baay'ee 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 si jibba. Ija koon si arguun barbaadu. Bu'aa ba'iin ani dabarse bu'aan isaa hunduu duwwaadha. Homtuu tokko kan keessa hin jirre. Natti maa waanta ta'e? Ilaali kaa waraqaa. Ilaali kaa maaloo ilma koo maaloo maaloo. Anaaf keessee kana. Siif keessa jirta adaraadha itti. Adaraadha itti bu'inaa itti. Adaraadha sitti naaf kennaa naan jette. Siinaan. Wanta hundumaa beekeen jira. Keetoraan daa'ima kee ta'uu. Mooneet immoo jaalallee kee durii. Niitii kee ammaa. Kana booda dubartiin Meelaalaa jedhamtu jireenya kee keessa hin jirtu. Dhuma irratti wanti sitti himuu barbaadu. Daa'imis kan Firaa'ol jechuudha. Anis ganamee jira. Yeroo tokko tokko namni nuti miine kan nu duuba taa'ee abdiin nu eegaa imimmaan isaa harcaasu gaaf tokko deebii akka argatu jireenya koorraan bare. Mooniit daa'ima koo guddisuuf bu'aa bahii isheen dabarsite. Rakkina isheen gidiraa isheen dabarsite. Keetoo koos rifachiisee jira. Guyyaa tokkollee akka abbaatti jaalala kenneef hin beeku. Maammaan kee abbeen keenyu akka ta'e sitti himteetti eenyu siin jette? Si. Ammaan booda garuu abbaa gaarii ta'eefiin guddisaa. Mooneetis gatii kanfalteef bara jireenya koo hafe jaalala dhugaa kenneefiin madda gammachuu madda jaalalaa isheef ta'e jireenya ishee hafee akka isheen gaarummaan dabarsitu nan godha. Dubbiin gadoo na caalaa nama miidhe tokko iyyuu hin qabu. Bu'aasaa argeen jira. Obboleessa koos dhabee, ijoolleen itti cabee rakkina keessatti guddisillee karaa isaaniif kallattii isaan gaarummaatiin deeman harkaa gatee gadoo ba'achuuf jecha tokko bu'aa naaf hin godhanne. Miidhaa malee waan tokko irraa hin agarre. Garuu immoo sana keessa nu dabarsee Waaqayyo. Har'a kunoo kanaan nu ga'eera. Ati immoo waa biraa hin laaliin. Waa hunda keessa nu dabarsee kunoo kana siif laateera. Waa hundumaa Rabbitti kennuu wayya. Waaqayyoon arga. Adaraa keessan namni na arge narraa barachuu hin danda'a jedheetan yaada. Maaloo dubbii magadoo lamuu lammataa akka hin kaasne hunda keessan iyyuu isin hin kadhadha. Waaqayyo waan hundumaa nama oolcha. Hunduu darbee osoo namni nu keessaa hin hir'atin har'a geenyeerra. Obsaan waan hunda dabarsuun koo waan gaariif ta'e. Gadoon dhaloota miidha. Gadoon jireenya booressa. Gadoon uumaa waliin walitti nama buusa. Obsi furtumaa maraati. Anis obsee dubbii kana gara tokkotti gorsiisuun irra jira. Smart Solutions mala gamnaa investaroota gamnaaf waldaa aksiyoonaa Ashwaa Teeknooloojii sirraa. Kaampaanii teeknooloojii ariitiin guddachaa jiru abbaa piroojaktii birrii biiliyoonotaa. Biyya keenyatti adda duree kan isa godhan teeknooloojiiwwan sooftiweerii 10 ol kan kalaqe Ashwaa Teeknooloojiis. Abbootii sheerii 200 qofa kan hirmaachisuu fi qooddattoota faayidaa addaa kan taasisu. Carraawwan investimentii yeroo gabaabaaf qofa argattan qabatee dhufeera. Investara gamnaa taanaan dursa harkaan gahachuudha. Aksiyoona xiqqaan 50,000 yoo ta'u, aksiyoona birrii 500,000 yoo bitattan waggaa 4 keessatti bu'aa birrii 6,900,000, birrii 1,000,000n bitannaan waggaa 4 keessatti hanga birrii 13,000,000 yookiin birrii 5,000,000n bitachuudhaan waggaa 4 keessatti hamma birrii 65,000,000 hammaarrachuudha. Teessoon Finfinnee naannoo 22tti Moolii Taawun Iskuweerii darbii 8ffaa qaamaan kottaa yookaan lakkoofsota bilbilaa kanneeniin nuu bilbilaa. Ashwaa Teeknooloojis. Nagaa, baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Taa. Mee kara manguddoo maaltu si fide? Maaliif karaa manguddoo dhufte? Manguddoo maaliif barbaadde? Egaa gara keessan kanan dhufeef miidhameeni namni Siinan jedhamu ba'aaf galumsa nu dhawwe akka nuti hin hojjenne, akka nuti hin baane, akka nuti hin galle nu godhe, maatii kiyya jeeqe, anarra darbee haadha warraa koollee obboleettii koollee jeequudhaan baay'ee nu rakkise jechuudha. Kanarra darbee immoo dhangaa nuti qopheeffannee maatii wajjiniin, fira wajjiniin yommuu nuti gammachuutti jirrutti rasaasaan Dhufee na rukutee na miidhe jechuudha. Egaa nuti Oromoodha. Oromoon immoo sirna gadaa qaba. Sirna gadaatiin bula. Maanguddoon biyyaa dhimma kana yoo nuu ilaale jenneetii gara keessan dhufne. Kanaaf dhuftan. Kun hunduu maatii keetii, obboleewwan keetii, fira keetii? Mee haa ta'u gaa sii gaafanna. Isaan yaamne kaa isaan gaafanna isin mee akkanuma nuu ka'a. Oromoon fuura boroo ka'a akkanuma ol ka'a. Waan haftee soo jiraatte mari'adhaa akkanuma ka'a. Akkanuma si ka'a. Waan dhuftaniif waan wayyaamamtaniif hin beektu. Oromoo saba tokko nama tokko waliin nyaataa waliin dhugaa maal irratti wal dhabdan innis daa'ima atis daa'ima. Gaaddisa ta'anii gaaddisatti dhufanii waan jirtu hin dhoksani waan jirtu dhugaa himaa. Tole gaayyee akkuma isin amma jettanii ani namni Firaa'ol jedhamu baay'ee na miidheeti kanan dhufe. Innis bakka hojii kootiitti meeshaa fudhatee dhufe sin ajjeesa naan jedhee natti dhaadata. Kanaaf immoo ragooleen jiru. Itti dabaluudhaan immoo na ukkaamsisee na reebanii akka hin duuneef hin jiraanne godhanii na gatanii innis dhufee jecha eenyuu koo tuqu yeroo hundumaa naan jedha. Sun baay'ee na aarsee dhugaa dubbachuuf immoo anis nama waan ta'eef natti dhaga'ama. Aaruurraan kan ka'e deemeen rasaasaan bakka inni jirutti meeshaa fudhee dhaqee bakka inni sagantaa wayii qabanitti rukuteen jira. Tole. Isaanis isiniif gaafanna isaanis waan ta'e waan himatan himatanii. Waan gocha raawwatu waan waaqatti hin qabdu miidhaa irraan ga'uun kee sirrii. Yaamaa kaa dhufani. Jarana walitti bu'uun kanuma jiru. Walitti bu'anii araarris kanuma jiru araara waaqatu uume. Isinillee akkuma amma abbaan gadaa jedhe dhugaadha namni dhugaadha du'uun kanuma jiru dhugaa jalaa hin baqatani. Tuni lubbuudha afriidha isinitti baate. Yoo inni simatu immoo afriidhaa natti baasee cirraashidhaa nama natti bitee na tumsiise jedhe. Egaa dhimma amma isin walitti deemtan tuni ija qabdi waa malee lafaa kaatanii afrii walitti fudhanne. Mee wanti dura lafaa waa isin kaasisee meeshaa isin fuusisee dhugaa tana muruudha mee wanti si hafte waatu jirti waa malee atis namatti bittee tumsiisuun dhaqne waa malee innis meeshaa fudhatee sitti gad hin baane egaa rabbi eega du'aa si oolche mee bakkee dhugaan itti hafte yoo jiraatte nutti deebi'i. Egaa isheen haadha warraa kooti. Haadha warraa kooti seeraati. Inni immoo jaalallee kooti jechuudhaan aarii sanaan ka'eeti egaa kan nu jeequtti gad taa'e. Dhugaan immoo kan waaqaaf lafaati hin sobu tumsiiseera. Garuu kanan tumsiiseef akka namaatti ani nama obsi immoo nan obsa obsi immoo daangaa qaba baay'ee obseeni baay'een irra daddarbee fi akka nu dhiisuuf akka inni nurraa fagaatuuf jedheetan tumsiise akkasumas iddoo hojii isaa deemee rasaasatti baasee sodaachiseetiin jira. Maarree kinoo akkana jedhee si himata. Yaa ta'u namni kaleessa hoo wal lole manguddumaa wal gaafata. Manguddoo ollaatitti himata. Wannumti rasaasa si baasee mana isaa dhaqee waarratee maatii isaa wajjiniin dhukaasa si bansiise maali? Akkuma isin amma jettanii gara dubbii kanaa kan kaase jalqaba hiriyaa koo kan turte narraa fudhate. Tole. Sun egaa miira keessa na gashee akka ani dubbii kanatti galu kan na taasise sanadha. Ishiin tamin asirraa fudhate asi bira jirtu tana moo tamin? Tee gad lakkistee kan ormaa barbaada deemte. Gad lakkisuu miti isheen kun na jalaa badde. Badde kaa eega badde barbaaddattee galfatta malee kan ormaan barbaaddu kaa. Akkan abbaa gadaa amma akkuma inni waa kaase odoo innis odoo inni beekuu irratti yoo dhaqe ta'e ammas badiin kanuma isaa ta'aayyu silaa. Akkanuma. Amma innis isa hin beeku. Ishiin dhuguma isaa wajjin dura isaa wajjin jiraatte taanaan mee ishiiyyuu gaafanna. Yoo ishii gaafanne immoo amma inni haati warraa bira jiru. Jirtutti. Kana anamma haadha warraa hambaa taate kana yoo gaafanne ta'e haraa mana lammataa diiguu ta'a. Mana diiguu ta'a. Kanaafuu mana diiguurraa innis kan dabre dabre. Ati ammaan kaastee jaalalloo kiyya kalee arge jettee ijaan hin laaltu akka obboleettii teeti akka garaa baatetti akka nama tokko akka wajjiniin dhalattetti akkasitti ilaaltaa niitii kan abbaa fuudhee ilmoo kan abbaa dhalchee jedhani isa san kinoo atuu niitii bareedduu of cinaa qabda teetumatee ana kunuunsiti wayyaa itti biti warqii itti bitiiti ishuma laali malee niitii ormaa ammaa achitti hin laalin. Fudhattanii? Mee kara keechaniis manguddoo nuu kennaa karanaayis manguddoo nuu kennaa nama waadaa fudhatu. Waadaa fudhatee dhugaa jirtuun walitti isin araarsina. Egaa imaanaa sitti kenname kana hin raawwachiistaa? Hin raawwachiisa. Irraan hir'istuu? Hin hir'isu. Hin dabaltuu? Hin dabalu. Dhugaan kun kan waaqa lafaati? Kan waaqa lafaati. Hin micciirrattu. Hin micciirrattu. Waaqa Oromooti. Waaqa Oromooti. Waaqa Caffeeti. Waaqa Caffee. Waaqa Gadaati. Waaqa Gadaati. Waa sii murreen fudhatta. Eeyyee. Hin jijjiirrattu. Hin jijjiirrattu. Hin micciirrattu. Hin micciirrattu. Waaqa Oromooti. Waaqa Oromooti. Waaqa Odaa Nabeeti. Waaqa Odaa Nabeeti. Waaqa Caffeeti. Waaqa Caffeeti. Waan caffeen kun mure waan abbootii gadaan kun mure fudhattee nama miidhamanii nuuf geecha. Maarree waadaa fudhatanii jiru. Maarree ka jarana waadaan gamaa gamana tumame namni kalee yoo wal miidhe manguddumatti himata rasaasa walitti hin baasu Oromooni gaaddisumaan taa'ee laallata gaaddisumaan namaa mura dhikkee duutee annama du'eetu taa'aniituma dubbatani dhiisi takkittii du'e waaqaa jedhii dhiisi lafaa jedhii dhiisi jedhameeti walitti nama araarse walirraa intala fuudhanii gamaa gamanaa ilmi dhalatee intalti dhalatte warri sun dhiiga bade bakka dhiigaa bu'e isaa wajjinii waliin nyaatee waliin dhuga. Ammaafis dhamti lafa lubbuun isin hin baane dhaman lafa bu'e waan jirtuuni isin araarsina. Maarree ka amma araaratitti araara xumuruutti deemna. Nama kana dhamti lafa bu'e gumaa qaba. Gumaan 4000 kisaaraan 16,000 oduu lubbuun baate 40 iyyuu isa san kisaaraa manatti kennitu gumaa amma asitti hin kaffaltu 4000 lafa hin gootu 40,000 an baddalame hin fudhata namni kara isaa ankaranaa immoo hin kennitu as fidaati as godhaati. Aadaa jiru dhugaa jiruuni walitti araarama. Fidadhu barri gumaa. Kottu abbaati. Kottu ati. Harka caalu fuudhi. Harkuma mirgaati fuudhi isumatti kenni. Atis immoo fuudhi isumatti kenni deebisi. Harkuma mirgaati. Maarree kun manatti xumurama. Manatti hin qopheessitu. Amma asii yoo galtan mana isaatitti galtu. Mana isaatitti korma lammacha qopheessee afaa gosoggosee ala guutuu mana guutuu ala 8 mana 8 mana isaatitti galtanii achi qalattanii nyaattanii dhugdanii isa san booda immoo mana isaa lubbuutu isan baane maleedha atis tumsiiste dirriba qaba dirriba itti uwwistee isa morma jala wal dhungattanii isaa wajjiniin isaanis kara mana ofii galanii akkuma kaleessaa keessa sanitti waadaan isinitti tumama gamaa gamana waadaa namni waadaa diige falfala waadaan waan guddaadha. Araara nagaa Araara nagaa isinii Araarri araara isin haa ta'u. Fayyaa isinii haa kennu. Sii galeefan jira. Sii galeefan jira. Siinantuu Firaa'ol miidhaa irraan ga'ee ture. Sii galeefan jira. Abbootiin gadaa Tuulamaa akka gadaa Tuulamaatitti rakkoo kana laallee jaarsummaa keenya fi odaa jalatti araarsinee miidhamaa fi kiisii murree fi turre akka sirna gadaatitti. Amma maatii isaa qabatee waan nuti itti murre maanguddoon isaa warra miidhamaa nu simatee jira. Maanguddoo bitaa mirgaa hin jirtu mutire. Jirra. Waan isinitti murree qopheessitanii. Qopheeffadheera. Afaa afsiistanii. Afaa afsiiseera. Korma bittanii. Korma qopheesseera. Korma qopheessitanii. Waan sirni gadaa abbootiin gadaa Tuulamaa isinitti murteessine hundaa nu qopheessitanii. Qopheessineera. Nu dhiyeessi gaa korma nu dhiyeessi. Siinanitti. Abbaa gadaa. Sii galeefan jedhe. Abbaa gadaa. Sii galeefan jedhe. Obbo Siinaan tume. Sii galeefan jedhe. Obboleessa isaa. Sii galeefan jedhe. Obbo Firaa'ol. Sii galeefan jedhe. Hin miidhe. Sii galeefan jedhe. Miidhaa kanaani. Sii galeefan jedhe. Abbootii gadaa Tuulamaa irratti. Sii galeefan jedhe. Nurratti himatamee. Sii galeefan jedhe. Maanguddoo lakkaa'atanii. Sii galeefan jedhe. Maanguddoon kun. Sii galeefan jedhe. Waan itti murame. Sii galeefan jedhe. Afaa afsiisanii. Sii galeefan jedhe. Kormaa qopheessanii. Sii galeefan jedhe. Nuun eeganii jiru. Sii galeefan jedhe. Amma immoo. Sii galeefan jedhe. Kun kormi kun. Sii galeefan jedhe. Qaamni isaa guutuudha. Sii galeefan jedhe. Afaanis afamee jira. Sii galeefan jedhe. Maanguddoon Sii galeefan jedhe. waadaa akka galeeni Sii galeefan jedhe. nu dhiyeechee jira. Sii galeefan jedhe. Maanguddoon miidhamaa Sii galeefan jedhe. laallatee Sii galeefan jedhe. nama miidhamee fi Sii galeefan jedhe. nurraa fudhata. Sii galeefan jedhe. Namseera. Sii galeefan jedhe. Maarree kaleessuma Oromoon kana qaba. Sii galeefan jedhe. Oromoon yoo qaama wal hir'ise. Sii galeefan jedhe. Yoo dhiiga wal buuse. Sii galeefan jedhe. Oromoon wal araarfata. Sii galeefan jedhe. Kormi kun korma araarati. Sii galeefan jedhe. Korma nageenyati. Sii galeefan jedhe. Kanaaf kormi kun Sii galeefan jedhe. maarree qaamni kun qopheeffatee jira. Sii galeefan jedhe. Kan miidhames gosa isaa maatii isaa fidatee jira. Sii galeefan jedhe. Korma kana immoo kan qalatu qaama miidhame. Sii galeefan jedhe. Korma kana laallatanii haa fudhatani. Sii galeefan jedhe. Filatanii eega wal qabanii Sii galeefan jedhe. manatti ol seennaa korma kana yaa laallatanii jedha. Sii galeefan jedhe. Maanguddoo miidhamaa waan sii murtaa'e sii qopheessinee jirra. Akkuma sii murretti immoo waan hanqatu nutti himadhu ka. Hunduu naa guuteera. Sii ta'ee. Sii ta'ee. Naa ta'ee. Laallattee. Laallatu qaama isaa. Qaama guutuu. Sii ta'ee jira. Naa ta'ee jira. Amma obbo Siinaan obbo Firaa'oliif kabajaan ittiin nuu kennitu. Harka lamaan. Smart Solutions mala gamnaa investoroota gamnaaf waldaa aksiyoonaa Ashwaa Teeknooloojii sirra. Kaampaanii teeknooloojii ariitiin guddachaa jiru abbaa piroojaktii birrii biiliyoonotaa. Biyya keenyatti adda duree kan isa godhan teeknooloojiiwwan sooftiweerii 10 ol kan kalaqe Ashwaa Teeknooloojis. Abbootii sheerii 200 qofa kan hirmaachisuu fi qooddattoota faayidaa addaa kan taasisu. Carraawwan investimentii yeroo gabaabaaf qofa argattan qabatee dhufeera. Investara gamnaa taanaan dursa harkaan gahachuudha. Aksiyoona xiqqaan 50,000 yoo ta'u, aksiyoona birrii 500,000 yoo bitattan waggaa 4 keessatti bu'aa birrii 6,900,000, birrii miiliyoona 1n bitannaan waggaa 4 keessatti hanga birrii miiliyoona 13 yookiin birrii miiliyoona 5n bitachuudhaan waggaa 4 keessatti hamma birrii miiliyoona 65 hammaarrachuudha. Teessoon Finfinnee naannoo 22 Moolii Taawon Iskweerii darbii 8ffaa qaamaan kottaa yookaan lakkoofsota bilbilaa kanneeniin nuu bilbilaa. Ashwaa Teeknooloojis. Harka jabeeffadhu. Turoo harka jabeeffadhu. Gobi gobi daddafi. Abbaa Gadaa. Abbaa Gadaa. Kunoo reewwan kun lolaniiti. Korma kadhataniiti. Foon birraa. Foon tiruu. Foon garaachaa. Akka seera gadaatitti. Akka seera caffeetitti. Walii nyaatanii. Walii abboomanii. Araarri kun asirratti xumurama. Asirratti seerri tumama. Sigalee kan jedha. Egaa foon kun Sigalee kan jedha. barbaree hin qabu. Sigalee kan jedha. Waan nama gubu hin qabu. Sigalee kan jedha. Foon qulqulluudha. Sigalee kan jedha. Ganaa walitti irraa nyaatanii Sigalee kan jedha. waliin ganani. Sigalee kan jedha. Tiruu waliin nyaatanii Sigalee kan jedha. waliin miliqani. Sigalee kan jedha. Garaacha waliin nyaatanii Sigalee kan jedha. waliif garaacha malee Sigalee kan jedha. hammeenya walitti yaadani. Sigalee kan jedha. Kanaaf foon kun homaa hin qabu. Sigalee kan Dhagaa qofa qaba malee Sigalee kan waan nama gubu Oromoo waliin wal harkaan dhadhamatu. Sigalee kan jedha. Kanaaf kana qaba. Sigalee kan Maarree wal dhadhamachiisa. Foon dirraa. Foon dirraa. Waliin nyaannee. Waliin nyaannee. Dirra walii taana. Dirra walii taana. Foon tiruu. Foon tiruu. Nyaannee. Nyaannee. Tiruu walii taana. Tiruu walii taana. Foon garaachaa. Foon garaachaa. Waliin nyaannee. Waliin nyaannee. Garaacha taana. Garaacha taana. Waliin gannu. Waliin gannu. Walitti ija hanqisnu. Walitti ija hanqisnu. Funyaan hin bunnu. Funyaan hin bunnu. Mana dhugaatii teenyee. Mana dhugaatii teenyee. Waliin namannu. Waliin amannu. Fuula hin jijjiirru. Fuula hin jijjiirru. Yoo wal agarre. Yoo wal agarre. Har'aan jalqabee. Har'aan jalqabee. Obboleessa walii taana. Obboleessa waliif taana. Fira walii taana. Fira waliif taana. Maatii walii taana. Maatii waliif taana. Walitti hin jijjiirru. Walitti hin jijjiiramnu. Fuula hin jijjiirru. Fuula walitti hin jijjiiramnu. Walitti hin micciirran. Walitti hin micciirrannu. Yoo kana goone. Yoo kana goone. Waaqni nu gaafata. Waaqni nu gaafata. Waaqni gadaa nu gaafata. Waaqni gadaa nu gaafata. Waaqni nu laala. Waaqni nu laala. Dhugaadhaan bulla. Dhugaadhaan bulla. Araarri keenya dhugaadha. Araarri keenya dhugaadha. Har'aan booda. Har'aan booda. Obboleewwan taana malee. Obboleewwan taana malee. Obboleessa taana malee. Obboleessa taana malee. Fira taana malee. Fira taana malee. Maatii taana malee. Maatii taana malee. Diina walitti hin taane. Diina walitti hin taane. Kan darbee fi. Kan darbee fi. Bubbee naa fudhatu. Bubbee naa fudhatu. Kan fuulduraa fi. Kan fuulduraa fi. Waaqni waliin nu haa jiraachisu. Waaqni waliin nu haa jiraachisu. Sigalee kan jedhu. Ijoolleen kun Sigalee kan jedhu. obboleewwan keenya kun Sigalee kan jedhu. dogoggoraa wal dhaban Sigalee kan jedhu. guyyaa walitti nama naqxi Sigalee kan jedhu. guyyaa walitti nama araarsa Sigalee kan jedhu. Rabbitu walitti nu araarse Sigalee kan Rabbitu nu gargaare Sigalee kan jedhu. gaaddisaa kaanee Sigalee kan jedhu. amma immoo kunoo Sigalee kan jedhu. bitimaa warra kanaa geenyee Sigalee kan jedhu. waadaa fudhatanii Sigalee kan jedhu. waadaa duuban deebi'ani Sigalee kan namni waadaa kana gane immoo jedhu. Sigalee kan jedhu. waadaan kun nama gaafata Sigalee kan jedhu. waraana yoo qalatani Sigalee kan jedhu. waraanni sun hin dooma Sigalee kan jedhu. abrii yoo walitti baasani Sigalee kan jedhu. abrii sun bishaan ta'a Sigalee kan reebanii hin dhaqqabani jedhu. Sigalee kan jedhu. dheechanii jalaan ba'ani Sigalee kan jedhu. waadaa kana hin cabsani Sigalee kan jedhu. waadaan kun waadaa Oromooti Sigalee kan waadaa Oromtichaati Sigalee kan waadaa gadaa shananiiti Sigalee waadaa alangee shananiiti Sigalee kan waadaa waraana shananiiti Sigalee kan jedhu. Waadaan kun hin cabu Sigalee kan waadaan kun gad hin namu Sigalee kan namni waadaa kana dabre Sigalee kan hin cubbama Sigalee kan karraan cubbama Sigalee kan ilmoodhaan cubbama Sigalee kan dhugaa dhaba Sigalee kan waadaan kun Sigalee kan waadaadha Sigalee kan araaramanii duuban deebi'ani Sigalee kan araaramanii hin micciirrani Sigalee kan araaramanii duubatti hin deebi'ani Sigalee kan ija walitti hin qisani Sigalee funyaan walitti hin butani yoo funyaan walitti butani funyaan namaati cita yoo ija walitti qisani ija namaati jaama kanaaf jarri ijoolleen kun ammaan kaasee obbolaa walii tiruudha walii koodeedha kan dabre dhiifama wal gaafatanii akka obbolummaatti akka koodeetti waliin bulani kanaaf maarree waada waadadha. Waada waadadha. Waada waadadha. Waada waadaa isaan taata. Waadaa walii galanii mijuu takkaani waliin dhugu walitti jijjiirani walitti micciirratani kanaafuu mijuu tokkoon wal harkaan waa dhugan. Firri mijuun bu'ee jira. Itti dhandhamneeti, itti biifneeti, chaappaa itti goona maarree. Na of kolshaa. Egaa waa hunda kanaaf ka'umsi waan na ta'eef hundumti keessan, ijoolleen koos jaarsoliinis hundumti keessan, adaraa keessan, balleessaan kan kooti. Waa hunda kana sababa kan ta'e ana. Ijoollee koo, abbootiin, adaraa keessan dhiifama naaf godhaa. Dhiifama naaf godhaa. Rabbi dhiifama si haa godhu. Dhiifama si haa godhu. Dhiifama si haa godhu. Rabbi dhiifama si haa godhu. Anis waan kun hundumtuu akka ta'u ka'umsi anadha. Kanaafuu siinan waan hundumaaf dhiifama nuuf godhe. Rabbi dhiifama si haa godhu. Rabbi dhiifama si haa godhu. Rabbi dhiifama si haa godhu. Ulfaadhaa. Egaa anis ammas namootan dhiifama gaafadhuun qaba. Obboleettii koo Meelaalaanis dhiifama gaafachuun barbaada. Waan ani ishee miidhe hundumaaf dhiifama naaf godhi. Dhiifama naaf godhi. Dhiifama naaf godhi. Rabbi dhiifama si haa godhu. Rabbi dhiifama si haa godhu. Ammas itti dabaluun nama dhiifama gaafadhuun qaba. Obboleettii koo Bilisees mufachiiseen jira. Haaluma yeroo sana uumame irraan kan ka'e atis biloo dhiifama naaf godhi. Dhiifama naaf godhi. Rabbi dhiifama si haa godhu. Rabbi dhiifama si haa godhu. Ulfaadhaa egaa akkasittiin isin rakkisnee mana keenya dhuftanii akkasittiin sagantaa gaarii akkasii kana abbaan gadaas akkasitti dadhabdanii, maatii hundumtuu, keessummoonni mana keenya dhuftanii akkasittiin araara kana waan buustaniif, araara waaqa jaallataa, biyya jaallataa, ola deemaatu jaallataa. Galatoomaan isiniin jedha. Amma dhangaa nuun qopheessinee nu wajjin nyaadhaa, dhugaa, nu wajjin gammadaa. Hundumtuu dhiyaateera. Wanti nuuf kan gaarii nuuf haa ta'u, nuuf haa sifaa'u, kan irratti immoo waaqa guutu. Miilama bobba'e, mi'a afur bobba'e, bobbaasee nagaan nutti galche. Galchi. Yaa Rabbi, bobbaasee nagaan nutti galche. Galchi. Yaa Rabbi, nagaan nu oolchite, nagaan nu bulchi. Bulchi. Nagaa wajjin nu bulchi. Bulchi. Hamaan gargar nu bulchi. Bulchi. Dirree kana dirree nagaa godhe. Godhe. Dirree kana dirree araaraa godhe. Godhe. Araaraa irra jirra, araara kana araara nagaa nu haa godhe. Godhe. Obboleewwan garaa fayyaa Rabbi nu haa taasisu. Godhe. Obboleewwan garaa fayyaa Rabbi nu haa taasisu. Taasisu. Waaqayyoon Oromoo tokko haa godhu. Godhe. Waaqayyoon Oromoo tokko haa godhu. Godhe. Araarri asitti jalqabe kun kan biyyaallee haa ta'u. Haa ta'u. Araarri biyyaa haa ta'u. Haa ta'u. Kan muufate nu haa araaramu. Haa araaramu. Kan fagaate nu haa dhiyaatu. Haa dhiyaatu. Rabbi akka nu jenne haa jedhu. Haa jedhu. Rabbi akka nu jenne haa jedhu. Haa jedhu. Araarri araara milkii haa ta'u. Haa ta'u. Araara jaalalaa haa ta'u. Haa ta'u. Waaqa kana nanqise Rabbi itti haa guutu. Haa guutu. Gadaa rooba biitti kuufaa gabbina. Hayyee waaqa, hayyee waaqa, waaqa jechuun naan hundaa, lafa jechuun naan hundaa, waaqa saglan Booranaa, waaqa sagaltaman garbaa, waaqa torban baarentummaa, waaqa ijoo gurraattii, waaqa bokkuu gurraachaa, gurraacha garaa garbaa, liimoo garaa taliilaa, tokkicha maqaa eebbaa Waaqayyo. Nagaan nu oolchite, nagaan nu bulchi. Waa fi sababii nu oolchi. Dogongora nu oolchi. Hamaa nurraa qabe. Tolaa nutti qabe. Biyyi keenya nagaa nu haa ta'u. Biyyi keenya naraaraa nu haa ta'u. Kunoo Oromoo Waaqayyo olitti nu haa araarsu. Oromoo Waaqayyo olitti nu haa araarsu. Biyyi keenya naraaraa nu haa ta'u. Hanquufaa nu haa ta'u. Hangabbinaa nu haa ta'u. Obboleewwan tun lolteeti olitti buuteeti, kunoo kormaan araarsine, maaddiidhaan araarsine, mijuudhaan araarsine, araarri kun araara waaqa lafaa nu haa ta'u. Araara waaqa lafaa nu haa ta'u. Araarri kun araara qajeelloo waaqa gadaatiin nu haa ta'u. Gadaatti nu haa bulchu. Gadadoo nu haa lagu. Uumaan kun uumaa waaqaaf lafaatii fi maatiin ol kun hamma abbaa torbaatitti akkanumatti nama maatii ta'ee walirraa fuudhee waliin jiraatu Waaqayyo nu haa taasisu. Maaddiin kun irree nyaannee sifan haa ta'u. Anumni sifan haa ta'u. Maaddii sifan haa ta'u. Eebbisaan nama haa ta'u. Barsiisaan waaqa haa ta'u. Bakka naan hanqise, bakka naan wallaalu Waaqayyotti. Nagaan rooba.